Waan biraan eegina. Qaalatni jette yaa waylataa, yaa sheenaa, yaa halaaka koo jetteen. Kelimaa aadaa Arabaa irra dubbatamtu yaa waylataa jedhan. Alla gogii hiikkachuuti. Yaa waylataa, yaa halaaka koo, aalidu isaan numaan dhalaa jetteen. Wa ana ajuuzun, haalaan ajuuzaa tana ta'eeniin dhala amma 90 fi wayi. Wa haadhaa bacalii shaykhaa, jaarsi kiyya kunis kunoo jaarsa dullacha amma 120 jecha. Amma nuti dudulloota kanaa ganaa dhalaa gaa jetteen ije. Kofalteetu. Amma nuti dudulloota kanaa dhala jettanii jetteen. Inna haadhaa ilma horkattaniin isin jettan kun la shay'un ajiib, waanuma ajaa'ibaati. Ajiib jetteen. Waa ajaa'ibni dhufee jetteen ije. Qaaluu ni jaan duuba, ata'ajabiina, ni ajaa'ibdaa. Min amrillaahi ajab, dalagaa Rabbii fi firdii Rabbii, hujii Rabbii ajaa'ibdaa, tun hujii Rabbiiti, dalagaa Rabbiiti, dhagaa keessaa hoo ni baasa. قالوا أتعجبين من أمر الله؟ رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. قالوا نجانين دوبا، تعجبين، ني أجائب داساته، من أمر الله، أجج ربي الرأي أجائب دا، دلقا ربي أجائب داهي، دلقا ربي وينما رحمة الله، رحمن ربي في، وبركاته، بركات ربي، عليكم اسن الرت هاجرات، أهل البيت، يا هاسكا، يا هاسكا إبراهيمي جني أهل، يا أهل البيت جني، يا ور إبراهيم، رحمة بركات ربي اسن الرت هاجرات غاي جني دعاء دجا. إنه حميد، رب فارفما، مجيد قدا، رب فارفما قداته، rahmanni isaa sun isin irratti haa tahuu jedhaniini je duuba hoo. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. فلما ذهب، yoggaanii fi deeme، عن إبراهيم، إبراهيم irraa oggu deeme، الروع، sodaan sun oggurraa deeme. Gudraa kan isa sodaate ummanni keessummaa hin dhanqalee fi nyaata fayyaditti tun maaliif naa deemti jee rifatee sodaate. Amma oguu hojii hasaawanii maalummaa isaanii harkee booda sodaan irraa deemte bakka. فلما ذهب عن إبراهيم الروع، sodaan oggurraa deemte، وجاءته البشرى، gammachuun ilmootii zoggutti dhufte, ilmoos nirkatte oggu jaaniin duuba isa jaatan jiini ganda qoomii Luuxii halaakuu deemna jennaan, يجادلنا jeemma, يجادلنا, nuun mormu seenee jechuun ergaa teenyaan moromu seenee huje Ibraahimi. يجادلنا, ergaa teenyaan moromu seene، في قوم لوط, qoomii Luuxii halaakuu keessatti, qoomii Luuxii tana mee usmaal halaaktan kaa jeeni. Badii isaaniitiif halaakna kaa dila namaa sun duuba numa fixanii nama baay'eedha. Numa fixuu yaan namni muuminaa 100 keessa jiraate hoo jeen hin halaaknu jenni. Namni 50 keessa jiraate hoo hin halaaknu jenni. Namni 10 keessa jiraate hoo hin halaaknu jenni. Hay, namni 5 keessa jiraate hoo hin halaaknu. Namni 2 keessa jiraate hoo hin halaaknu. 1 jiraate hoo hin halaaknu. Tokkichi Luuxii duuba dhiisaa kaa jeen. يجادلنا في قوم لوط akkas. يجادلنا jechuun nuun mormu seenee، في قوم لوط samitti hin qabini. Qoomii Luuxii keessa nuun mormu seenee qiyaasa suni godhi. يجادلنا, nuun mormu seene، في قوم لوط, halaaka qoomii Luuxii keessatti nuun falmu seenee je. إن إبراهيم إبراهيمي إبراهيم لحليم أواه منيب. إن إبراهيم إبراهيم لحليم, obsaadha. Obsuma isaatiif bare inni dhiisaa jeeni. Mee ganaallee uummata kana yoo waa keessaa dhufan jechuma. Obsuma isaatiif. إن إبراهيم إبراهيم kun لحليم, obsaadha. أواه, akkaan namaa rifataadha. منيب, akkaan gama Rabbii isaatiif deebi'aadha. أواه, akkaan namaa rifata. Hajaajee bari inni halkan hin kujeessu. Namaaf laalata jira. Ibrahim nama tokko rakkoo jira jennaan rakkoo nama saniitiif ni aade jee halkan. Kas ta'e abalus ni dhukkubu jira abalu. Jaaji bakka isaa. Irraa silaa irraa dhukkubsatee fedhaa. أواه niin akkasi nama namaa jiru. إن إبراهيم لأواه niin akkaan namaa rifataadha. منيب, gama Rabbiitiis deebi'aadha. Duuba hoo. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Akkana inni يا إبراهيم janiin duba, يا إبراهيم أعرض عن هذا, dubbii tanarraa garagali janiin, dhaaphurraa janiin. Halaaka qoomii Luuxii uummata na laakin hayi si beekaa mi dhaaphu gaarraa tana dubbii janiin. Dhaaphu gaa moromaa qaydhiisi janiin. أعرض عن هذا, maa moromtaa, nu halaakuuf deemna. Inni halaakin hattee maa moromtaa, dhaaphurraa janiin uummata badaa sun moo janiin. إنه قد جاء أمر ربك, firdii Rabbii halaaka jara sanitti dhufee jira, dhaaphu mormaa dhiisi janiin. وإنهم آتيهم, إسان الدفوتا إسان سن، عذاب غير مردود, عذاب deebifamaan ta'ini isaan dhufuu ta'a jedhanii بر. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسير. ولما جاءت رسلنا ergoowwan keenya yoggaa dhufte luuxan luuxitti yoggaa dhufte سيء بهم isaanii jecha yaaddaawe وضاق بهم ذرعا isaanii jecha qomti rakkatte وقال ni jeen duuba هذا guyyaan har'aa kun يوم عصيب guyyaa jabaadha jee abo. ولما جاءت رسلنا ergoowwan keenya luuxitti yoggaa dhufte سيء بهم isaanii jecha yaaddaawe وضاق بهم ذرعا qomti isaanii rakkatte isaanii jecha keessummaadhaan dhufte ganda kiyya kana ganda badaadhaan har'a hin dhiisanii akkamiin taaji وقال ni jee هذا guyyaan har'aa kun يوم عصيب guyyaa jabaadhaa waya ka'umaan tahaji وجاءه وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟ وجاءه قومه قومهم لوط dhufan يهرعون إليه gara isaa fiiguu haala taaniin itti dhufan. Luuxiinii fi Ibraahimiin ganduma wali aanu jiran. Luuxii fi Ibraahimiin zamanuma tokko keeysa. Luuxiinii fi Ibraahimiin walittuu fira. Luuxiin ilma adeeraati. Ilma adeeraniiti. Maal je'aata فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي bakka joosanitti. Ilma adeera Ibraahima ta'e. إنه هو العزيز الحكيم. Eessa hin baafnu lakki. Ilma adeeraati jechuun ni haya. Walittuu fira. Zamanninis tokko ganduma wali aanutti ergamanii. Dura namatti amanee teessi dubbii mucaarree bujeessaniif hin fidee ba. Durri nama Ibraahimitti amanee Luuxii Luuxumaatti amanee فآمن له لوط jaa rabbi nuhi. Luuxin Ibraahimitti amane. Hijiraallee wajji bahanii. Eega hijiraa bahanii innis ganda biraa qubate. Gandi inni qubate sun ganduma lammii isaati. Ganduma shanyii isaa qubate. Shanyuma isaa sunitti chuman rabbiin isaa ergaa godhe. Zamanuma tokko keessa jenna. Gaari wanni itti hafe hin jirtu. وجاءه قومه qawmiin luuxii luuxi dhufan يهرعون إليه gara isaa fiiguu haala ta'aniin itti dhufan. ومن قبل achii duratti immoo كانوا tahan يعملون السيئات liwaaxii kan dalagan tahanii fokkottuu waa namtu dalagan dhiira dhaqan jee qawmiin isaa sun dhiira dhiira dheeytu jeebu dhiira dhiira fayyadamtu tahanii dhiira dhiira hortu tahan jechu. قال ni jee duuba يا قوم yaa gosatoo jeen yaa lammiitoo jee luuxii jaabar هؤلاء kunuu dubri biyya tanaa kun takkaa'u dubri kiyya kuni بناتي dubra kooti هن أطهر لكم isaaniin isinii nikaaha godha isaaniin isinii xahara jechuun isaaniin isinii nikaa godha jechu isaaniin isinii kakkanna فاتقوا الله rabbi sodaadha ولا تخزوني في ضيفي keessummaa tiyya keessan nan qaaneysinaa jeen. Intaluma islaamaa tokko duuba jara kaafiraa kanaa kannuun ni taati jennaan shari'aa san keessatti dhoorkaan gaafas hin jirtu gaafas baqqaa turte tanaaf akkana jeen. Dubra kiyya kana yoo jaalatte yoo feetan isiniif inni kaa godha ta'a haa dhiirarraa maaf dhiiratti horiitan jeeni bar. Dhiiruma keessummaa isaa tanatti horiyan malaayikaan ammoo suuraa namaatiin dhufte malee malaayika. Suuraa dhiiraatiin dhufan dhiirallee dhiira areeda hin qabne dhiira babbareedduu areeda hin qabne ta'anii dhufan jee. Dhiirti babbareedduun areeda hin qabne tuni akkuma dhalaa amma ol kaatuu kanatti qalbii namaa hirkifti jaa. Isaan keessaa tan akkanaaf fedhan. Kitaaba keenyattuu shari'aa keessattuu dhiira areeda hin qabne millatin ajiibar nawaawin. Dhiira areeda hin qabne hin eeginaa jee akkuma dhalaati tuni. Qalbii nama fuuti. Yoo qalma kun isa Gama dhalaa isin godhe amma isin ammi areeda qabu. Isin ammi areeda qabu kun amma akka dhiiraati. Amma areeda hin qabne immoo akkuma dhalaati. Nama wiin akkasin lakkaaweeti. Wal amra dilasani jeen. Gurbaa bareedaa areeda hin qabne millachuun dhoorkaadha jeen. Biyya Arabaa tana bara akkasii addaan dadhabani. Gurbuma ijoollee areeda hin qabne xixiqqoo tan namni ni barbaade jedhanii bara irraa eegan namai. Musiibaa ejjutuma. Ammaa bar zamanni kanaa kun nama jijjira. Zamanni ka qawmii luuti. ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم jeen. Dubra kiyya kanaan isinii kakkanna adaba godha فاتقوا الله rabbi sodaadha. ولا تخزوني nan qaaneessina. في ضيفي keessummaa tiyya keessan nan qaaneessina. Alla keessummaa tiyya irra nan qaaneessina. Walaatti gachufatee bara. Walaatti gachufeeti. Walaatti gadhiif. Bani bani hiiki hiiki hin beeynu sifi bani. Karbab karbab walaatan akkanatti laa. Bani hin jee. Qaawaan akkana ol eegaa. Mee abboo uummata akkas bineensaa. Qaawaan akkana ol eegaa. Kunoonni jiran. Meeqaa jira yaan kun jee. Haboo nam taakallaa alla dila tokko jira jaan. Ijoollee akkam ijoollee dardara areedan qabdu babbareedduudha jaan. Hiiqiluu bani bani garbab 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 itti jajjabeessa bara. Walaa tukhzuuni fi dayfi. Keessummaa tiyya keessan nan qaaneessina. Alaysa minkum rajulun rashiid. Gurbaan tokko ka wayyaa waa isin keessa hin jiru ka isin dhoorku. Ta'a ka wana biyyichi alaanalee achi dachaa ka isin hin jiru tokkollee waa isin keessaan harkadhu ka wayyaa tokko jaanii bara. Duuba maal jaaniin? قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قالوا جان لقد علمت dhugaa beeyte jaaniin ما لنا nuuf hin taane في بناتك dubra kee keessatti من حق fedhin nuun taane dubra kan kee feenuut hin beeytu jenni dhala feenaa jenni. وإنك لتعلم ما نريد waan nuti feenu hin beeytu ta dhiiraa malee nuti nutti hin toltu akkas jedhanii beekamu waan nuti feenu ni beeyta waan nuti feenu ni beeyta taan manattuu dhiifnee dhufne nuti dhalaa akkamitti goote jedhanii ni bara. قال لو أن آية. لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قال لوط inni jee لو أن لي بكم قوة way silaan isin deebisuuf humnuma qabaadhee jeen silaa humnuma guddaa rabbiin naa kanneetuma wali qabee kaan isinichi facaasuu danda'u rabbiin kiyya kun na godhee jeen. أو آوي إلى ركن شديد gosa jabduun itti hirkadhu silaan qabaadhe way silaa isinumaan deebisaa gosaan gosa jabduu takka tanii itti hirkadhu silaan qabaadhe لدفعتكم bar silaa isinumaan deebisaa gosaa lammii akka qabduun dhabee maalumaan godharee jeen gosa akka qabduun qabu gosa akka qabdu silaan qabaadhe bar silaa isinumaan deebisa humna guddoollee osoo hin qabaadhe bar silaa isinumaan deebisaa way akkamumaan tahame jee yaaddaawe jee gunni akkas jee yaaddaawe maal jaan. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Akkana duuba قالوا ni jaan jarri malaayikootaa kun yaa Luuxu jedhin amma gaa inni ulaatti gajjabeessa isaan ulaa tana buqqifne jedhanii ulaa kana gagagatti godhani hogguu wal wirteeysanii isaa laaffate silaan kun waa qabaadhatanii isin hin deebisu haa har'a waa kana nan gootani gosa lammii takka tan akka gaagara qabdu takka silaan qabaadhe waa kana nan gootanii haa jee hogguu inni laaffate ulaa tana uduma gadhiibuu laaffate Luut jeen amma malaku Jibriili keessa jiraami dardara fakkaatee ta'a malee Luuxaw jeen. إنا رسل ربك لن يصلوا nuti ergaa rabbiiti gama kan kee ga'uu hin dandeenye hiiki dura jeen bani jeen dhiisi jeen amma haa banani dhiisi jeen amma haa seenani seenuun nama dhibdu ba'uun nama dhiba wallahi sirrii malaayikoota. Awri itti du'aaf jeena. Malaayikoota kun ta'aniituma waliin laalanii bara waan takka tan humna hin qabne takka tan adabaas hin qabne takka hin jirtu adaba hin qabdu. Waan da'iifa. Humnaas hin qabdu. Da'iifa. Sababni tummaa firraa adaban kun yoo ta'e eegan gaa. Kasuma walii eegan jirri malaayikoota kun samaa wanni tummaa yoo seenan waa homaan tara deemaa firraa adaban goone hojaate. Waa adaban goone. Yaa Luut jedhanii nuti ergaa rabbiiti homaan hin godhani. Kan hiiki duraa jedhanii amma. Gadhiisi jedhanii ola. Haya. Olaa duraa hiike. Qarbab godhaniituma olaa ol facaasanii. Jedhanii utaalee keessa laallachi ol utaale kunis ol utaale kun ol utaale. Hoggumsuma malaku Jibriil. Kana jeetuma gablaa gargar baafatee jira. Oguu duraa akkanuma akkuma namaatti taa'u jiraa mire. Godheetuma as baase gablaa. Gablaa as baaseetuma akkanuma dhaheen jee gaman nyaanna Gablaa waa xiqqashumatti as baasee barga. Guddaa asitti as baasee. Waa xiqqashumatti as baasee gablaan isaa kunniin jajjaba jee barga gablaa maqaa gabla malee sibiila furdaan paalasteraan akkas jabaan jiru. Akkanuma gajjee akkana gajjannaan akkanuma ija isaanii keessaa guure je. Iji akkanuma dhashak dhashak jette je. Anna jaa baafadhaa dubbiin waa kenna. Anna jaa walaa akkas horiisaa walirra baatu. Dubbii yogguu waa kisii quban qabne gadi waa suqutee si baafatan san. Yaa akkasillaa marrimaanii utuun nama bu'aa ba'a. Amma wala buute. Dubbii tana irratti yaadadhe hattichaa sheeticha tokko kan maallaqaan deemu. Sheetichi maallaqaan deemu boorsaa. Hattuun taaksii. Baay'ee keesseen. Taaksiidha sa. Taaksii. Naan deemi jeen. Hara isaan si geessa sheekaa isaan si geessa jeen bakka kanaan na geessi deemi jeen. Hogguu deemeen karaa irraa maqee. Karaa hattoota amma eessuu deema hattoota bira geessee saamuuf. Boorsaan kun wayii qabaa yaa beekee inni maallaqa guddaan deema. Awwa karaa irraa meeqa qaa jeen. Kanaan gabaaba karaan jeen. Karaa kanan beeku kanin nan beeku na baasi jeen. Eessa beektaati? An karaa asiin achiin achiin achi bahuun beeka jeen. Kanaatu irra bareedaa kottu kanuma yaana. Aboo an karaa kanan beeku na deebisiin siin jedhe. Sheeka ati anarra dhiisinaa si geessa ati maal dubbii guddiftaa himi asumaanin si geessa. Didiga oofuma jira. Deebiftuu shuquxii as baasee shagagam godhee gubbatti. Ayi. Gaashee ishii. Itti qabnaan gaashee ishii. Gaashee ishii. Baay'ee darbii qabu. Ijji gaashee. Ishii hojii. Akka la la la. Ammas akka shir godhee jee. La la. Sorry godha. Ishii gaashee. Ammam takka shir godhe dabeetuma shir Tokko shi godhe. godha kaabee lubbuu shi godha. Dafee shir godheetuma. Karaa an deemu sun naan deeme gaashee ishii hojii olii. Olii gaashee. Ulii rifaatuun qabate gaashee hidhiitu dide jee. Amma bakka itti deemnu keessatti gaashee. Maallaqa nu yaa'u. Gaashee ishii gaashee hojii. Waa tokko deeme gaashee ishii hojii. Waa tokko deemu gaashee ishii. Ulii bilaa shi tuqee unoon. Kuchi deeme. Bilaa shi tuqee unoon. Gaashee fi maatii fidee si kaasanii. Gaashee ishii hojii. Waa tokko deemnaan gaashee ishii. Lubbuu keessaa kutte. Hidha haasa'e hidha nama diimaa hidha nama diimaa. Eh, bakka itti geesse sun bakka itti jeensan achi na geesse gaashee ishii jee kas naa jee jee sujuudi jee. Awa qarshii 100 kan ka'e na gaashee hin fudhadhu jee jee maallaqa deem firraa amma gaashee qirtaa gaashee qirtaa amma jaa jee akkasin namni oguu dinkata waasitti as baase marramaanii hudduu nama gogaa. Akkas tan godhe. Akkas daran godhe qamala ko Jibriil. Isaanumaan seenne jeetti ol seenne shuquxii isaatti as baafatee gam itti godhe. Gam itti goonaan achumaa lafarra konkololaachaa kutan jee. Duuba maal jee Rabbiin? قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك كما خيغون دندي أنمتوني قدروا جانين أكذي جبيسي فأسري بأهلك جين أتشبو دمه فأسري بأهلك بقطع من الليل جنين هل كان دنوخنا أسكاهن كبافة تشيز جنين هل كان دنو تشيانو غنا نبي لوطين أسكاهن كدبرهن كبافة تشيز جنين ولا يلتفت منكم أحد إفبود نمتكم من الذين سنرى نمتكم إفبود كذلك من الذين كم باتني كيسا غندغنا كيسا يا أجن إلا امرأتك جارتي تي أجوزا ملي إنه بر مصيبها إسينتك ما أصابهم وأنسان تك إسيتك إن موعدهم الصبح بل لم نساني سبيدا كنوبرو تياني سبي سبي تيانو تن سبين كنوبرو رفتزن على كساني تياني hedduu rabbiin warra dur kana halaa ganama halaa qaba. Ganama kan fitu hedduudha. Ganama hedduu rafin arabuun gaarii fi ganama taanee qoraana gara ofii rabbi kadhachuun gaariidha. Sossoo hundi achii gaafa dhufees bira hedduu ganama dhufa. Ganama jetti. Inna maw'idahum subu ballamni isaanii subi. Alaysa subu biqariib amma manarraa fixaa kaa inni innaani. Alaysa subu biqariib jedhin. Subiin fagoodha wayii subiin dhoo miti gaatii sammanuma tursiifatin kaa jedhin. Amma dura amma meeqa keessa obsite. Nool jaan jee kunoo jedhin. Subiin foy fagoo jedhin. Alaysa subu biqariib subiin dhoo mi jeeni bar. Haa inni taate subuma sun narraa fixaa jeen. Akkasi subiin irraa fixan. Duuba hoo. فلما جاء.